baafatan illee bakka dheete. Akkuma Hoo fedhiitti. jalqaba ta'e hin baafatan. Hoo jalqaba ta'e hin baafatan. Hoo jalqaba walitti hoo jalqaba ta'e hin baafatanii yoo walitti deddeebi'anii baafatuun oolarree bakka. Okay. Ati amma osoo jaalallee qabaatte guyyaa jalqabaa osoo huccuu hin baafanne isilleen osoo hin baafanne wajjin teettanii kilaasii keessa osoo seentanii. Egaa jalqabaan itti baafannaan hin beeku garuu. Yeroo Hoo itti jala jalqabaan itti dhugaa. baafatan jechuun namni ka jalqabaa kana namni walitti rifatu ture jalqaba jechuudha jalqaba yeroo walitti dhufe takkitti yoo walitti baafatan walitti mufatan hin beeku garuu. Dhugaa jettee nama hin beeknetti akkanumaan huccuu waliin baafatu wal saalfata namni. Wal moo abbaan qabne Egaa jira ka guutaa qullaa nama kana dura dhaabbatu. Ka qullaa nama Yee? dura dhaabbatu. Maal jette Ilmoo shoodde? abbaan qabne jira ka qullaa nama dura dhaabbatu. Oh, hin ta'uumi. Hin ta'u annaan ta'u gaa. Maal jette Kadiiroo? Hin ta'uun jaana. Dura qullaa ishii duran Ajaa'iba dhaabbattu qabdanii bar ree. wallaahi. Ajaa'iba qabdan isin lamaanuu wallaahi. Gudi koono. Kara manfuuhaa galaamee ana isiniin jedhe fagoo jirtani. Kadiiroo. Gaalaan na jalaa fagaate nan dhufa. Eshi ayyee. Ah, Ee wallahi isfaaltiin na jalaa bee yaa rabbi jala na baasi. Baay'ee walitti Eeggadhu jechaadha saree kiyya jorxaa eeggadhu. Ayyee ayyee galatooma. Amma Ayyee. Ramadaan nazzafaadha eeggadhu akkas hin qabne. Irraa deeme sil. Shoodde faayoo tana sii kadhu. Maal naa kadhatte jechuudha. Sii kadha. Waan amma Maal si kadhatte gaafadhe maal san naa wajjin gootan. kadhadhu maal naa kadhatte. Jechuun kilaasii keessatti gad cufattanii siyaa sirbitu tetteettanii tumaa shaayii dhugaa buna fa'aa dhugaa. Dhugaa maal jetta kan jette lakkoofsi sillee sii erga. Asli daa'ima qalbiin hin taphatin hin taa'e. Maal jetta qoy mee ilaalla. No daa'imaa miti barani gudda. Guddaa. Doktar wallahi uummanni wayii na dogongorsaa jira koomantii wayii asii na dogongorsaa jira dhiifama. Ishi bakka ishi. Sirra laaltu kan isiin araadadha warra magaalaatti waan feete hojjette rakkoo hin qabu. Waan garaa kee keessa jiru himadhu. Sii kadhu. Akkasi mallaa hoo ta'e akkas hoo ta'e bakka bareedaadha. Koomantii tasii waan Uummata akka arginu. rakkoon hin jiru. Uummata akka sirra laaltu waan feete waan garaa keetti dhufe Maal dubbadhu. faanaa kadhatte ree honnaa kadhu siin jee. Maal faanaa kadhatte honnaa kadhu siin jee. Ati maal faa irraa feeta mee ija keessa sirriitti ilaali. Narratti dhiisi. Maal fa'a irraa Waan feeta? barbaadu narratti dhiisi. Anas sii fixa. Muqiimaa iqaamaa qabdii artistiidhaa dhufuu dandeetti. Dhuftee bakka jirtu si dubbifti. Hin yaadin. Eessa biyya jirti moo eessa jirti biyya jirti miti? Su'uudii jirti bara. Jiddaan. Way Suudii jirti. Ee jiddaan jirti. Warri Suudii keessaa miskiin ammoo maashaallah dhugaa rabbi. Warri Suudii keessaa dhalan ammoo Suudii tana keessa akkatti namni zimjee taa'u hin jiru. Miskiina dhugaa. Ee banne tunfaa baay'ee miskiina miskiina tunfaa dhiyoo kana dhayxeen beeytu. Amma warra ruuza akka warra ruuza quufe kana miti haarawa. Ee ani baritti wallaale waan biyya keessa fa'aa jirtu natti fakkaata. Ishiin namni biyya kana keessa akkas xiqqoo diddibaa'ee akkatti callisee taa'uu dhiisi taraayyuu namaan kennu dubbiidha. Tun Miskiina haarawa ishiin. biyyaa baate ammallee reefuu baatii afuri. Ayyuwaa. Ilmoo Bareedaadha. haftamii waan taateef qaamamaan biyyarraa deemte xalabaa miti. Maashaallah. Komentiin dubbisiin siyaasaasatuu fi warri Dubaay minaamin jedhu kun hin Bareedaadha. soba. Dubbisiin Maal ishiin komentii. daa'ima si ga'u qaba jechaa jirti bar doktor. Adaba dubartiin beektu silaati. Adaba bar. Eeywa. Maa ishiin daa'ima si ga'u qabaa jechaa jirti bar. Akkamitti waa jechuun hin dandeenye ree hin Komentii qaafannaa. dubbistee achitti hin deebiin adaba gootii adaba. Adabni maal jedhama naannoo keessanitti? Adaba jechuun bakka adabi adabuma akka sirsira adabu. Ee adaba Sirsiraata goote adaba qabdi jechuudha. beekan. Ee Ee adaba qabdi akkas. jechuudha. Ee. Maal jettare? Ishi amma bari ishiin akki jette ishiin duraanuu daa'ima si ishiin duraanuu akki jette hin qaaffadha gaa dura daa'ima si gahuun qabaa jette bar daa'ima si gahuu qaba hin qabda Ati daa'ima hojii na naa gahuu agarsiiftaree qabda akkasii damoo qabda dandeettu. Maa ijoollee ofitti qabda dhamantu? Osoo dahee ka isa geeffa ka isa maal jette gahuun asli geeffa. Ati mootu akka daa'ima hin ta'in hojii Eeywa itti agarsiiftaree ofitti dhamantu? Hosan immaa ta'e bakka bareedaadha hin agarsiisamma yaa rabbi. Ishi ishiin hin qabu jechaa jirti bar hin qabu jechaa jirti hoon qabne immaa bakka bareedaadha. Ati waa'ee isii si dhiisi waa'ee kee dubbadhu sii taate. Nu dhiisi. Akkam. Ka waa'ee kee osoo hin dubbanne waa'ee namaa dubbatta ati siin taane yaada mataa keetii qalbiin ta'e mee ija keessa laali sirriitti. Lafa hin laalin. Laalaa jira maan aan ta'ini bareedduu kana kun hii maan aan ta'ini. Dhagdii keessanii. Hin saalfatin gaa qoftoon jedhi. Qoftoon jedhi dhiira dhiira wanti wanti shitata akka amaarri baatu dhiira dhiira urgaa'itti. Qoftoon jedhi taa'i. Okay. Ishi. Hin sodaatte shodde yoo sodaatte natti bira kon qabu. Gara amaaraan keetii si erga. No hin sodaadhu. Hin sodaadhu. Maalti hin sodaadhu no hin sodaadhu. Bakka si taate. Ishiin horee hoo gara duubaadhaa jettee akkam goona ree doktor yaa Allah. Yee? Maayet? Ani bichaan jechuun ani bichaan dubbachuun hin ulfaatu. No isiin dubartiidha waan an jedhen hin diddu obboleessa hangafaati na sodaatti. Na kabajille. Waan dooktar jedhe irra hin taru. Ishi bakka hin taate ishiinuu bareeddu. Ishi bakka akkas ta'etu bareedduu tana maan aan taane re. Oo. Wanoo keemaa kee arabni hin dhufuu miti achuma si bira dhufte malee isiin nama bira galte eessuma bira galte waan ta'eef achi mana isiitiitti itti dhaquun hin ta'u. Galmoo kiyya thank you. Doktor keemaa keessaa bara bubbeen nama fuudhaa badi bubbee fuudheeti rakkoon nurra gahamma. Isiin kara barri itti naaraf ture sirra guddaa waan taateef akka bubbeen si fuune ati kara girgiddaatiin rafta. Qilleessa isiidhaa hin hammaate hin dandeessi ree qilleessa dandeessee hin jiraatti ree asitti badoo kana keessa. Nooma Awwaaraan ijaazaan guyyaa beektaa lamaa miti miti dubbii kana. ijaazaan guyyaa lama si bira bultee kara dalagaa deebiti. Akkasummaa hoo ta'e bakka bareedaadha ree yaa rabbi. Eh? Kanarra hoo hoo magaalamatti oli bahanii wayyuu ree hoo magaalatti oli bahanii wayyuu kanarra ma bubbee kana keessatti jechuun. Magaalatti ganaa mana kireessuu si barbaachisaa. Meeshaa mana keessaa bituu si barbaachisaa. Wacii qaba maa araba kee eeyyamsiifachuu hin dandeessu jaartii fidachuu fedhe jetteeni. Nama zollomaa Akka bara jaartii ummati qabdu kun hin beeku arabdichi kee. mataa isaaniitti huban nama zollomanii bara. Eh? Ummatichi Eh. ummatichi bara mataa isaaniitiifuu nama zollomanii hoo dhalaan dhuftee dhagahan bakka gurfatti nama sissanii ala ala kee nama oofanii. Sun ta isaanii yoo taate kaatunteeti maaliif jaartii teetirra ala ala keessa si oofan hin Tanuma bar tanuma tanuma ishii matan tee tana hoo ati fidattee kan hoo numa jetteen bakka deetee manarraa si fageessaa ofii mana mana sanitti si qabaan akkas ta'e san hin beeku. Irraa si Sirraa hojii fudhachuu manjirre fa'aa si barbaada. hojjechiisa. Egaa hojii manjirre kana fa'aa si hojjechiisa woman godhamne tokko fa'aa godhi siin jaa walitti si Eeshi. dhiyeessu. Hin hinaafan. Ay, akkas taanaan sirraa fudhatanii achuma siyaateettu dhiisi bakka hagaaf guddattee magaalaa galtuuti. Namuma galuu barbaadaa hore magaalaa kanatti akkamiidha. Ammuma moo? Egaa amma galuu barbaada. Amman illee qabbanni bahaa jira oowwi sheenaa jira namni danda'ee baadiyyaa keessan taa'u wawwaadha. Yeroo ho'aa kana namatti ulfaata? Hin ulfaata namatti. Akkam. Jechi oowwi gaa hin ulfaata oowwi hin ulfaata. Abshir, abshir, abshir. Iskamiyaal fidiras yaalafaal jette amaarri. Abshir, shooddee kiyya. Homaa miti. Miidhaman malee miidhaganii shooddee kiyya jabaadhu. Ani bakka lakkoofseetii irraa fuudhee si erga waan hundaa bilbilee itti hima. Rakkoon hin jiru ishii. Ishi bakka bareedaadha. Yaa Rabbi. Faayoo maal jettaree ati mucaan si jalate? Wallahi ati nama hin taatu. Adee adee. Nama daa'ima miskiina kanaan taphatta rabbi Ilaaluu jedhee. dadhabee bara ija Shooddee kee dalga dalga laala. Maal jette? Garuu xiqqishuu sitti guddadha jedhi. Guddadha. Maali furdoodha moo umriidhaan baanta moo akkamiidha moo furdoodha baanta? Furdoo osoo hin ta'in furdina hin qabu umriidhaan sitti guddadha malee. Qallishoodha furdoo miti. Rakkoon hin qabu hoo furdaa taate fa'aa rakkoodha malee rakkoon hin jiru kaawwan. Furdinni aguma haadha faaxeeti godha. Aguma haadha faaxeeti. Haadha faaxee hin dandeettu? Shoddee. Shoddee. Furdinni rakkoon hin jiru. Furdinni rakkoon hin jiru. Qalliiwwan umriin rakkoon hin jiru jechuudha. Furdinni Ani illee xiqqoo aguma haadha furdina faaxeeti. sodaadha malee Aguma umriin haadha rakkoon faaxeeti. hin jiru jechuu kiyya bara kana furdinni. Maali Soda, doktor? Hee? thank you so much. Ahmad Habibi. Faayoo silaati famous warra Furdina Dubaay takka wal agarre. Faayoo. Wayye. Famous warra Dubaay takka wal agarre viidiyoo wajjin ka hojjetan hin agarre Ahmadiin. Ani moo Eh. Miidiyaa irratti malee bare lafatti famous miti isbiin. Qixuma olii oollee galla walii waraabnu hundi kennayyuu. Okay. Oh. Waan arguu qabdan tureyyuu bar silaa maal inni famous guddaa dhabi kun Araboota fa'a wajjin hojjeta beeksisa fa'a. Kaampaanii garaagaraa gizee inni beeksisu arge kaampaanii bakka eebbaa kana fa'a akkami waan san. Dubaay. Dhuma wal agarra. Eh. Gaafas viidiyoo waloonni jechuu saniin. Oh, viidiyoo wajjin hojjechuu san yeroon arganne. Yeroo argatu qofaa miti beektaa namnis bakka wayii of kaayee of laala anis bakka wayii of kaayee of laala waan ta'eef Eeshi. Bilbilli nuun dhufu beektaa viidiyoo hojjetuun sun naa dhufu. Dubaayitti famousiin cameraman dhuunfaa isaa qabu hin jiru. Ka gizee inni ka'u deemu taa'u nama wal dubbisu waan waraabanii eegas edit keessa godhanii post nama. Eh? Amma Itoophiyaatti La, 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 akkas la. Itoophiyaatti famousiin baay'een kaameraa mataa ofii qabdi yeroo inni deemu yeroo inni taa'u nama wal dubbisu kat kat keessa kaameraa viidiyoo kana olii gugguuranii oolmaa guyyaa guutuu galgala gizee galan gadi guuran nutti. Isin akkami warri Dubaay kun? Like, warri Dubaay osoo kaameraa iyyuu wanni si waraabanii filter malee si waraabanii walitti naaf asbeen. Akka ganni bara kaan godhan san. Irranaa irrumatti kootii binnaa Adeetee jantameeto tattafattaaniif yaa deema ishii. irranaa irrumatti kootii binnaa. Aartiin nawaa maara faayoo akkam jette xiqqoo xiqqoo jedheetuma sirbi kun dhufa giximiin kun naa dhufa. Aartiin Eh? si bar aartiin erga si haamtee turte fayyadamne malee barate. Boora jedhii qotiyyoo abbaa shantamuu abba beeto boora jedhii qotiyyoo abbaa shantamuu. Ayii aartiin Oromoo kun dawaame bannaati. Shantameetu yaa dhibbatu barruun morma sii farramuu itti fixu. Aartiin dawaa maara aartiin saba kana. Si haamteerti. Dhiyoo kana akkatti salphadhe osoo ani sirba Muttaar Usmaan sirbaa jiru miseenjera natti dawwale. Ee rifadhe akka waan nama quraana rabbii caccabsetti. Wallaahi dhali. Maal siin jedhe si jajjabeessa malee uumaan jedhu gaa. Laa inni qubna gariitti qubna gariif na dawwale waan natti dhaamuuf ani mootu waan na dhagaye natti dawwalate. An live irra jira. Indee afaan keetii.